Hagam nagaan koo yoon jedhee eegalu miira akkamii keessa akkan jiru osoo naaf argiteen jedha. Daqiiqaaf sekondinuu waliin dabarsinee hundi siidaa bara baraan jiraatu onnee koo keessa kaa'eera. Yaa giiftii jaalalaa kan ajaja kee qofaadhaan qaamni koo socho'u argansuun koo toora eegee dalagu. Maal seete hundi isaa osoo yaadannoo ta'uu baatee hawwii koo guddoodha. Namni akka kanaa wal jaallatu akkamitti adda ba'e jedhee qalamni koo xalayaa barreessu. Lamaanuu wal simuu dadhaban gargar ba'uun tabban dhiibamne ta'e. Sirraa adda ba'uun koo ilmaan keessa onnee kootti cobse. Minaama yaada kun akka Daawitii keessaatti waan dabarsine yaadadheen hidhee xuuxa. Ilkaan koo wal rukuta. Utuun jedha jiruu kaleessaan jiraadha. Bakka naaf si dhaabbannee waadaa waliin du'a malee wanta adda nu baasu hin jiru jedhe sana anan mallee achan jira. Deemuuf miila jaalalaan needha. Tariin ni dhuftaa jedhee onneen koo abdiin guutama. Abjoodhu yaadannoo kee qofaan arga. Hafuurriif lubbuun koo waan ol keessa jiraniif malee tokkeeku. Ani hin jiru. Jiruu jechuuf jiru miti. Yaadaan ani yeelalaan jiraadha malee. Ani si malee ati sana malee akkan taane osoo beeknu addaan baane. Jiruun aardii kanaa buburreedha. Kan wal fedhan nama harkaa fuudhee daakuu galaanarraa taasisa. Jaalalatu mi'aawu deebicha namatti taasisa. Ana moo carraadha kan adda nu baase naa himime. Anaaf jiruun hiikoodha. Addunyaan natti hadhaa'ee jira lubbuu kiyya. Yoo jiraatte naaf awwaadhu. Yoon jirtu ta'e garuu anis hin jiru. Annan dhiifne yaani kee hoggayyuu yaadaan si baadabata. Annan dhiifne yaani kee hoggayyuu yaadaan si baadabata. Angoodaan isa seenaa natti taate si dhabuun garaan jaalatee kowwaa. Fayyisu sosobu garaan jaalatee bobaa fayyisu sosobu natti laahiin jaalalateeti waan amiitee har'aa bor dhuftaa osoon dheeduu natti dhiitee fuula mana koo takkaan tufamee